Jirra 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 bulle bari arguuf. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Hardhallee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromoo. Garaa nu bal'isee yaa nuyi yaa waa irraanfachuuf. Qabsaa'onni gameeyyiin ka biyya alaallee jiran ka biyya keessallee jiran waan amma dhufe kana qabsoo uummanni itti cichee waggaa arfan keessatti tokkummaadhaan jijjiirama fide kanarratti dhaabbileen Oromoollee hayyuun Oromoollee wal ta'e tokko ta'e Oromoo ceesisuuf deema jedhee gatee yaadee fi qilleensa jidduu kana keessatti maal hojjechuu qaba jedhee yaadeeni. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa obbo Dirribee beektala. Namni sun nama seenaa qabu beekta. Nama Oromummaasaa qabatamaan nama raawwatu. Isa dhaaduuf miti. Namni sun innaa wayyaaneen jirtu san koonsartii hojjechuu qaba jedhee ispoonsara gaafadhu. Abbootii qabeenyaa dabalatee dhaabbilee kaampaanii Oromoo amma maqaan dha'u baankii hedduu jira. Gaafan propozaala galchu guyyaa lammaffaatti warra qircaata keessa gaarbeejii keessa gatan beette sodaatanii jechuudha. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Obbo Dirribeen miliyoona 2 walakkaa naa eeyyame yoo hidhame illee nan hidhama jedhee ispoonsara na godhee wayyaaneen battalumatti koonsartii kiyya dhoowwite jechuudha. Si jalaa haqanii jechuudha. Na jalaa haqanii jennaan battalumatti maallaqa baankii sanarraa fuudhee deebisee itti kenne. Silaa gaa faayinaansiidhaan waan nuti hundumtuu ba'a miti. Inni ofirratti murteessee erga kana naa godhee taankii wedheeni. Nama sana amma yeroo lammaffaa marroo lammaffaadhaaf hojiitti seenuu barbaada. Maallaqaan of harkaa qabu waan hojiitti na seensisuu miti. Maalla gargaarta baankiin kun akka naa liqeessu barbaada. Maal hojjechuu barbaada? Impoortii hojjechuu barbaada. Impoortii keessa maal sibiila fiduu barbaada. Konistiraakshiniin biyyattiin gaagaa konistiraakshiniin irra heddummaatti yoo sana keessa seenee hojjedheedheeni ofii isaatii wabii ta'e kolaataraala tokko malee ammallee yeroo lammaffaaf sababa kiyyaan riiskii fudhate namni sun miliyoona 10 naa liqeesse. Birri miliyoona 10 sirra liqeeffattee jechuudha. Haa taatuuti ammoo namoonni tokko maal jechuu jiran. Hacaaluu Hundeessaa birri miliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmad yookaan paartiin biltsiginnaa kennitee fi birri sun fudhachuuf Hacaaluu Hundeessaa agriimantii san mallatteessan akka jedhanitti birri suniin fudhattee ittiin in callista birri suniin qabsoo keessatti sirba gahee tan ta'e qabaatu. Abba Guyyoo. Birriin gurgurtee jedhan kanaafuu acee waa butattee jirta. Keessa namaan beektu keessa qabuteen namaa kenniteedhaan beekta. Otoo maallaqa akkasiiti wayyaanee nuu kenniti bar maa qarree du'aarra deemnaare. Amma sana kan qarree du'aarra deemee riiskii amma sanaa fudhachaa ture sana Dr. Abiy yoo aangoorra bahe yookaan immoo Oromoon tokko yoo aangoorra bahe miliyoona 20 naa liqeessa yookaan lafa naa kenna yookaan maaloo naa kenna mana naa kenna konkolaataa naa bita jedhee osoo yaade wayyaaneen akka ajaa'ibaatti naa ofariin kunis ture. Amma yoo haasofte of dhaaduu ta'a beekta. Garuu immoo ijoolleen ragaa baatu jirti. Bara wayyaaneen jirtu daninnatiin manallee natti agarsiiste konkolaataallee natti agarsiiste kaan burraayyuutti kantiibaatti dhaqaati maaloo godhaafi jedhame qondaalonni mootummaan OPDO keessa jiran kan amma jiran warri gurguddaan kana quba qabu beekta. Yeroo sanallee nama dide amma akkamitti namummaan Dr. Abiy isa biteera naan jedhe inni faddaala ture jidduutti dallaala ture parsantii meeqa argate gaafa na gurguru. Anummata kiyyaaf qaalii beekta akkas jedhee nama by the way wanti bitamu miini bitamu mi'a qaalii bitamu miini rakashaan bitamu akka gaariitti fudhadha san garuu immoo mootummaan Dr. Abiy na bituu hin danda'u. Okay? Yookaan OPDO dhaabni kamu yoo sammuun kiyya na ajaje malee biltsiginnaa jedhe dhaaba Oromoo warra mormu kamiyyuu keessa jedhe namni tokkoon yoo fedhiin Hacaaluu yoo keessi Hacaaluu murteeffate tole jedhe malee asiin miti asiin na murtaa keessa Hacaaluu tol jedhe
No. Akkamitti tol jedha. Ulfa- Warri biltsiginnaani Ayya. gadi ba'anii Ayya. Hacaaluu binnee turre. Ayya. Agriimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana goone irra jedhanii gadaa baanee haa dubbatan. Har'as borus warra mootummaa ma biyya bulchuu miti bar. Ayya. Warra mormutti illee qeequudha duubatti naman deebine. Midhaaddu kan callasiin hin jedhan Hacaaluu Hundeessaa konkolaataan inni ofiyyuu mootummaa kennee fi lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana dhuu qabdaadhaan Hacaaluu mana gam qabda. Alam ganaattan jiraadha isin karaa keessa jiraadhan almost mana kireeffadheen jiraadha garuu ijaarrachuun koon oolu yoo rabbi jedhe Agamma man hin qabdu. mana hin qabu ani. Konkolaataan kan ka'u. Konkolaataa amma oofu sana dura diyaaspooraan naa bite akkamitti naa bite an biyya kanatti beektaa eddan koonsartii hojjedhee maallaqa argadhee an albama kiyya hojjedhee waggaa lamaan booda biyya keessatti akkan hin hojjamne Hayya. hojjechuu qofa miti. Miidiyaa TV Oromiyaa irratti illee akka sirbi koo tokkichi hirran dabarre uggurame carraa Ameerikaa ittiin bahu argadhe Ameerikaa, Awurooppaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa irra deemee uummanni biyya alaa jiru naafaa jiraatu. Baay'izawee kadhaa miti kanan deeme biyya alaas Ayya. dandeettii kiyyaanan deeme. Akkan. Uummanni koonsartii kiyya seene Hacaaluu gargaarraaf osoo hin ta'in Hacaaluu waan jaalatuuf Hacaaluudhaan intarteen taana jedhee seene. Ayya. Ani immoo uummanni sun jaalala inni naa ibse hamilee inni naa kenne qofaa miti. Ayya. Maallaqa seenee kaffalee seenee na laale. Ayya. Kaanaadaa deemee tuurii otoo hin gochaa jiru asii biyya irraa natti bilbilan. Abbootiin qabeenyaa Oromoo gara nama 5 moo 6 7 ta'uus danda'u beekan. Akkan. Maallaqa walitti buusanii sarpiraayizii na gochuudha Makiina kan sii bitan. makiinaa kana bitan. Hacaaluu Hundeessaa meeshaa birrii akkana fudhatee mana akkana qabaa waan akkana mootummaan tolchee fedhee oloolii miidiyaa hawaasa gubbaa bal'inaan sib deemu quba qabaachuu natti himtee turte. Namni gariin agartee taargeetii inni barbaadu keessa yoo ati seenuu fi baatte Ayya. waan barbaade jechuu danda'a. Ololli kun eessaa kaate beektaa? Ayya. Warruma qaama mootummaa keessaa baate. Ololli kun. Ayya. Okay? Maal kaayoon istuuf jirtu? Kaayoon si duub jirtu gaanii yoo yaadu tarii warra mormuuf itti fakkaachuu danda'a. Maaliif jennaan waan hin calliseef. Achi keessa taa'ee fudhatama yookaan jaalatamummaa uummata bira qabdu kana qaamni dhabamsiisu achi keessa jiraachuu danda'a. Ka mormu keessas hin jira, ka biyya bulchuu keessas hin jira. An kana sirriitti quba qaba beektaa. Garuu dantaan hin qabuufan callise malee agaroona. Amma waan jiraayyuu uummati beeksifte. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Artistoota waan garagaraa taasifama. Artistoota namooti bebeekamoon bu'aa dhuunfaatiin deebi'anii yoo dhuga uummata dhoksanii mul'ata. Kanaafuu artistoota shakkanii maqaa santi baasan. Warra Hacaaluu Hundeessaa shakkuuf fuulduraaf Hacaaluun birriin jijjiiramaa jedhee fuulduraaf ka shakku. Hamma yaatti himta. Ka fuuldura maal dhaamtaaf maal jettaan? Beektaa hawwisoo keessatti hawwisoo mootummaan hooggantu kana keessatti artistii gameeyyii jira beektaa. Ka sagaleen ajaa'ibaa. Biiftuu Oromiyaa keessa jedhe burqaa burraayyuu jedhe hawwisoodhuma mootummaan akka aadaaf turizimii of jalatti qabate artistoonni achi jalatti jiran hacuucamaadha beektaa. Artiin muudii barbaada. Artiin ayyaana qabdi beektaa. Dabballeen gaafa kana godhi gaafa misooma irratti sirbi gaafa maaloo irratti sirbi gaafa maaloo irratti sirbise gaafa siin jettu ati artistii miti beektaa. Amma wanti nurratti raawwatamaa jiru maal akka ta'e beektaa akka dabballeen oppiidiyoo kanaan dura biiftuu Oromiyaa gochaa turte. Biiftuun Oromiyaa keessatti artistoota otoon si waami sagaleen isaanii kan si boochisu baay'ee jira beektaa. Kan achi keessaa ba'anii guutuu biyyattii irratti beekamuu danda'an addunyaarra deemanii waa meeqa hojjechuu danda'an kana dabballeetti isaan hooggan. Har'a waan ta'e yookaan eebbi waan ta'e yoo jiraate achirratti waa'ee misoomaa irratti waa'ee yookaan maal irratti jechuun waan ati irratti sirbitu hawwisoo keessatti dabballeetu sii kalaqa malee akka artistitti sii miti. Artistiin immoo miira hawaasa bal'aa miira hawaasa miiliyoonaan lakkaa'amu bakka bu'ee hojjechuudha qaba malee miira murna tokko kan mootummaa biyya bulchuu miti yookaan kan mormuu miti. 2015 gubbaatti maal anjiraan bahe akka inni warra faranjootaa jechuun sirbituun irratti uummata biratti fudhatama guddaa argatte. Achuma qabsoon Oromoo jalqabdi. Qabsoo keessa waan hedduu keessa dabartee ijoolleen fuul sibeesii dubbatte. Gizee miilinee madaraash yookaan galma barkumee guddachaa sirbiti suni madaraka irratti gizee seentuuf gizee buutu maaltu si qunname? Akkuma beektu sana
an emotional ture. Gara Harargee kana deddeebi'aa ture uummata keenya laaluudhaafi. Yeroon deddeebi'u sanatti bara jireenya koo keessatti akkasitti abdii kutadhee hin beeku. Maaliif waan wayyaaneen uummata keenya irratti raawwachaa turte sana argee walaloo sana akka jirutti Direedawaatti hin barreesse harka caalaa jechuudha. Addisuu Araggaa kun natti bilbilaa ture. Qophiin akkasii kun jira hin jira laayivii darbaan jeen addunyaatti darbaa naan jeen addunyaatti darbaa ayyee sanarratti hundaa'ee barreesse jechuudha. Erga addunyaatti darbe. Hin dhufee leetii ta'een dhufee iyyuu gaafa qophii sana. Dudduubatti haftee dhufte. Dudduubatti hafee gaafa dhufu artistoota kan akka Ittiiqaa kana ijoollee artistoota na dura seenanii perform godhan kana Addisuun walitti qabee gorsaa ture. Gorsaa kam gorsi? Yoon dhufu Hacaaluu dhufte kootu ati sinaan jedhee asitti galii walitti qabuuf walitti dhufne malee protestii garaagaraa agarsiisuuf miti. Kanaaf kaayyoon nuti dhufneef galii walitti qabne uummata keenya buqqee utubuudha. Kanaaf iddoo kanatti ijoollee mormii fincila diddaa gabrummaa kana agarsiisaa turan fakkaata. Alleetii ta'ee dhufe siin jedhe. Hayyee rakkoon hin jiru hin jedheen. San booda annan seene maaliif akkuma dura siin jedhe sana waanan sirbu. Waanan sirbu guyyoo waariyoo yookaan dabballee mootummaa yookaan miti mootummaa inni ijoo waan akkasii miti kan naa filatu ana. Ergaa Hacaaluu waltajjii irratti dabarsu san qaamni hin barbaanne yoo jiraate Hacaaluu waamuu dhiisu. Erga dhufe garuu Hacaaluu waan gochuu qabu Hacaaluu qofaaf dhiisu. Waan akkana sirbidhanii sitti man isaan? Isaan yeroo sanatti sirbi koo jirraa ka jettu sun baatee turte. I think sirba biraa eegan. An baandiidhaan akka geerarsi seenu godhe. Walaloo sana fayyadamee miirri anarrattis uummatarrattis argitu sana waan yeroo sana fakkaatu ture. Yoo sana emotional ta'anii namoonni sintineedhaan ibsaan addaan citee security'n backstage natti marsee sana booda Shimallis dhufee ofitti naqabe. Addisuun dhufee innaa waltajjii irra baatu ati maraattaa hinaan jedhe namni rifateera. Shimallis ofitti naqabe erga goote bagatti cabsite naan jedhe. San booda suutuma suuta warra ijoollee suufii uffattu kun meeshaa shugguxii qabatanii backstage natti raran. Natti marsanii kana booda nutu si fudhatee deema rakkoo jiru wajjin jirtaa jedhan. Rakkoon jiraatee hin jiraanne handantaa kiyyaan turre yeroo sanatti. Baay'ee dhiphatanii konkolaataa kan kee fudhattee deemuu hin dandeessu jedhan. Baaksteejii karaa ittiin baatu Miliineem Addaarash gaafa deemu namoonni qawwee qaqqabatanii dhaabbatan arge waraana. Federaalirraa? Federaalirraa. San booda nama Toofiq jedhamu amma protokoola muummicha ministeeraa ta'u beeku. Inni yeroo sana ijoollee amma gaardota sana mucaa hoogganaa ture fakkaata. Akkasitti jarrigaa akka dabarsanii na kennan bilbilaan rakkisaa akka turan qaama amma jijjiirama kana hoogganaa jiru kana yeroo sanatti aangoo irrattis ol hin baane agartee yeroo sana yeroo hamaa ture yeroo riskii ture. Dabarsinee hin kenninaa irratti lola hamaa ture erga uummanni bahee VAT jarri lammaa fa'aa biyyi fa'aa adda gaggeessaniin booda waraana na qobaatti na hambisanii VAT lamaan fudhatanii nagadan. Kasi dinqu keessa karaa Boolee Mikaayilii kana na fudhatanii ce'an. Si mursiisuuf jechuu? Yaa waan ajaa'ibaa mursiisanii na fudhatanii badan bar. Makiinaa qulfiis narraa fudhatanii biraatti kenname waan hamaa ture. Yeroo sanatti wanti dhalate dhugaan jiru kan. Maal wanni isaan haasan warri ijoolleen rafaa maal dhageette akka si miidhuu fedhan? Ijoolleen inumaayyuu mucaa Tasfaayee jedhamu tokko jira amma maqaa abbaa isaa Tasfaayee eenyu akka ta'e beeku dameetikaadha. Ijoollee Oromooti ijoolleen suni inumaayyuu na dudduuba bireeniin fa'a ture. Sibiiliidhaan uffatanii madireesii fa'a. Almost amma waraanni hin banama eegaan turen. Reediyoo gochaa turu. Makiinaan hordofuu yeroo kate meetira akkasirratti rukutaa fa'a waliin jechaa turan. Parpasli si qabuuf dhufan jechuu isaan? Isaan na qabu maammaa dhufan jaratu kennuu dide. Good. Hojii hojjettu sun fakkeenyaaf madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaa fakkeenyaaf. Ittiin gaabbi. Riskii ani yeroo jalqabaaf miti kanan fudhadhee inni sun hamaa ture. Beektaa ani namattuu hin himne hiriyoonni kiyyan beekani. Haati warraan kiyyan beektu haadha warraa kiyya ulfa ji'a torbaatu garaa jira.
kan daa'ima immoo kan wabiin waggaa 2.5 ini mugaani agartee riskii kana maa dhaabbitti du'uu manna yoon du'es lafan siileessu namnu du'an qatuun jiru beetta in dhaamatee chadaga iriyootan tennate dhugataatin bee hodhartaat dharaa jedhi duu dandaa maatii tiyyaan waan akkana kana yoon du'ellee kan tolcha itti dhaamattee beetta dhaamatteedhaan dhuguma jechuun hiriyaa kiyya keessaa mucaa Ingiduu Cimsaa ka jedhamu jira inni hin beeka beetta jechuun akkuma qoosaa godhee ittime waanan ani akkuma siin jedhe sana biyya alaa kana deddeebi'ee hojjedhee dhufe kana manatti ijaara jedhee lafa bibbite tokko jira alaqa kiyyaan isaanii waan akkasii uumame just kana godheedhee an qaama kiyya dhiqadhee rifeensa ofirraa ciree qaama kiyya guutuu dhiqadhee dhufe agartee milkaa'es gala jettee yaadduga kun ta'e haa ta'uu baate riskii ani gaafan fudhadhu ofittuun himu namuu kutannoo hamaa keessa ture waan ta'eef yeroo gaarii carra qabeessas waanan ta'eef malee nan nyaatama ture nyaatamte turte ayyuu baafatti jijjiiramiin dhufee Abiyyi Ahmad faana gootin dhufan atammoo haasawa irratti bilisoomni jedhee Hacaaluu Hundeessaadhaan si duula turan Hacaaluu Oromoo isaati amma bilisoome gabaabsinaa deebis an bilisoomeen jenne bilisoomne mitiin jedhe kanaan duras interview dajanee faana haasofne irratti dubbadheera mooneerra eenyuun TPLFin mooneerra amantus amanuu baattus daninnatiin wayyaanee finfinneerra makiinaan ani oofu taargaa wal fakkaatu silvarii kalarii wal fakkaatu faana ni hordoftee sadii taate tamboo dhufte komishinar Dachaasaa Bitimaa amma komishinar jeneraal mangaagaa wayyaanee keessaa kan na baase isa otoo na qaban yeroo sanatti hidhaattuu nan geessan I'm sure Dachaasaa Bitimaa komishinar Dachaasaa Bitimaa yeroo san magaalaa Amboo keessatti isa ture jara kana qabe ka qabe daninnatoonni kun alaabaa baa'oo qabatanii boru akka jeequmsi ka'u waraqaa barreeffame maanfileetii qabatanii kaan hin facaasa halkan walakkaa kaan alaabaa baa bilisummaa Oromoo fannisa kaan footoo kaasa taargaa makiinaa fi jara yoo kana qabamte barsana Muktaar Kaddituu bulchaa ture Oromiyaa kan qabamte asii seetaappii mootummaan naannoo Oromiyaa sin beeka daninnatichi hin beeka gad ergee ana ukkaamsuuf jennaani jara qabee ukkaamsee mana dhaaka'e amante jarri gadhiisii hin gadhiisuu irratti waraana hamaatu ture yoo sana OMN illee gabaasee ture waan kana beekta yeroo hamaa hammaataa ture jechuudha yeroo sun nama akkasiin kun fi kan kana fakkaatan warra harka nurra qabaa turan fa'aatu jira beekta walumaa galatti warra akkasiin jira akka waliigalaa akka fudhannu Oromoon saate ammataan cunqurs bar wayyaanee kee jirtirra waan gooma argattuma cunqursii agammanuu jirete cunqursan mallee hin jira Oromoo cunqursaa jira kun jala sararame beekuu qaba okay Dr. Abiyyi Ahmad gaaffii Oromoon deebisne waan tokko saayikooloojii Oromoon eegne waan tokko miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisne waan tokko inni Oromoo miti waan biraati Daawud Ibsaan jaal Daawud Ibsaan bara hooggansasaa addi bilisummaa ummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiise finfinneen geenye waan tokko hooggansa adda bilisummaa Oromoo 4 kiiloon seenne waan tokko jaal Daawud Ibsaa nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidee jedhanii Tigiree gochuu waan bira balaa zallaqaan Oromoodha jenneen nuti nafxanyaa faana kokkee wal qabna isa Oromoo keessaa ba'e in gadi ba'ee an Oromoo miti yoo jedhe okay namnumti wikinasii guyyoo waaree irratti arge inni Oromoo miti namni jedhu sun inni Oromoo ta'uusaa maaliin nu ibsa DNA isa kam sartifikeetii isa kam fuuldura nu qabeetu inni Oromoo ta'a walumaa galatti
wayyaaneen ari'amteetti qabsoo ilmaan Oromootiin dhiigaan simbiloo inkaa salaamtaadhaan miti beetta oloodhaan miti ulfitti wareegameeti daa'imni waggaa 10 snaayipariidhaan mataan irraa faca'eeti waan an gammachuu qabu sitti fakkaata waan amma ta'aa jiru kana Oromoon du'aa jira inumaayyuu waa tokko sitti bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture amma dhageettiin qabu beetta maaliif seete Oromaa miti kaa kan nutu walajjeesaa jira Oromo immoo maaltu isa dhibere Formaati maal? Furmaanni warri biyya bulchanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Warri qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf falmaa jirra jedhanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Gaafa arbi walitti bu'u kan miidhamu marga hidhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban awwallaalummaa kiyyaan laale. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama baranne illee nama barnootaan fagoon deemne. Ogummaa rabbinaa kenneen ummata kiyya biratti jaalalaaf kabaja argadhe malee an beekaa ta'ee miti kan isaan gorsu. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko kan kolfaan hin godhina. Amma wanti jiru maal akka ta'e beektaa guyyo xiiqii walitti qabate namu akka walitti dhiyeenyaatti wal ijaare tokkummaan inni waggaa 4 keessatti wareegama nama 5,000 olitti wareegne dhufeen kun bishaan dhuguu jira. Almost zeerootti deebi'aa jira beektaa. Garan ka deebinu dhiyoo tana gaafiif deebii IBS irra gootirra Hacaaluu Hundeessaa ammallee waan dhibi dubbatee OBS irra gootirra artistoota waliin warra Maqalee dhaqu Maqalee marii Maqalee akka completely fudhanne dubbattee turte. Wanni sun ammoo har'allee fudhan. Mootummaalleen dhaqeedhaan amma haasa'uu jiran. Maal jettaa waan Maqalee kanarratti? Argeera beektaa ani Profeesar Isqeel Gabbisaa fi Baqqeeyyi nama ani isaan arrabsuudhaaf miti nama deebiitti deebisuu danda'uudhaaf nama hamilee qabu miti beektaa. Nama akka malee jaaladhullee nama akka malee kabajullee dhugaa dhiigalmaan Oromootiin yoon dhugaa haasa'e gaafa waan kana haasa'u sammuu kiyyatti isaanuu yaadadhee miti. Qondaalli kanaan dura mormituu ture kaafaa amma oobkoo durii keessa ture namni wayii maqaa tuuta waan ta'e fudhatee achitti gaafa inni walgahii jara faana taa'u argee tanani sanarratti hundaa'ee haasa'e beektaa. Otuma immoo Baqqeenuu deeme Profeesaruu deeme fudhataman qabu na biratti. Jaawaaruu yoo deeme maaliif naan jedhe tarii wallaalummaa kiyyarra madda ta'a garuu ammallee jarri nama gumaati Oromoo waliin walaloo Zalaalamaa Barraa tokko sii jedha waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe waan akkasii kun isa rakkiseetu beektaa. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan 5 ta'ee dhufu jedhe. Kan 5 ta'ee dhufu. Kan 5 ta'ee dhufu. Mana gumaa lixuun akka sirna gadaatti akka namni qaamni irraa du'e tokkotti isaantu sin ajjeesneerra waggaa 27 kallattiidhaanis alkallattiidhaanis isin ajjeesneerra isin miineerra isin saamneerra Oromoo biyya abbaa keessan irratti akka singooneerra nu of kalchaa jedhanii qeeshiif sheekii nutti erganii gara fuulduraatti akkaataa itti waliin buluu dandeenyu kanarratti kan Oromoo gaafatan isaan malee warra nuti isaan harkatti du'aa turree miti. Natti bilbilanii waa'ee kanarratti siinaan jedhe siyaasa keessatti naan jedhan diinni dhaabbataa fi firri dhaabbataa hin jiruu naan jedhan. Akkasii Dr. Abiyyi sirrii dhaareen jedheen attam jennaan isa nafxanyaa faana isa hamannu kuniin jedheen
nafxanyaa waliin ta'ee dantaa Oromoo kana nafxanyaaf dabarsee kennuu fi nafxanyaa waliin hojjeta hayyoota Oromoo ofirraa dhiibaa jira nafxanyaa ofitti qabaa jira inni jedhamu kun nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Hacaaluu 4 kiiloof sittu aanee jettee sirbite turte sirba kankee qalammeessoo ka'ee irratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'isa yaanu jette jirta oollee barii arguuf oollee barii sun arguu jirra geenne. Arginee turre. Ayya. Okay akkamitti argine seete akkuma dura siin jedhe irra deddeebi'ee akka hin taaneef paaworii guutumaan guutitti kan of harkaa qabaa turte TPLF samma Maqaleetti galtee qobaa kiyya miti OPDO waliin hin jira. Okay Jawaar Mahammad kana wallaalee miti kan Minisoota irraas dhufee bar qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan hin beekamu kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay itti fayyadamne garagalani nu qarqaaran qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya hundumtuu. Okay sana booda ijoolleen ibidda baattee ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mul'achuu calqabamu waliigalteen dhabamaa gaafa deemu isa sanatu bal'atee dhufe sadarkaa kanarra gahe innis yaalan hayyoon Oromoos yaalan qaama biyya bulchaa jiruu fi ijoollee keenya sana faana araarrakki bu'umu yaalam sana keessa saayinsii sana keessa deemaa ture achi keessa seenee hin borcuan nama siyaasaa miti jidduu isaaniitti waliigaltee dhabameen uummanni keenya sakrifaayii amma kanaa kaffalaa jira. Eenyutti gaafatama kanaaf? Eenyutti gaafatama lachanu akka kiyyaatti. Mootummaa fi qaamni mormu. Qaamni mormu. Kanaafuu seena Oromoo sadarkaa Oromoon keessa jira kanaan fakkeenyaaf Oromoon saati adda naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Kan akkamitti ibsita akkamitti laata? Amma beektaa sana keessa seenee borcuuni tarii wallaalummaa kiyya kaasuu danda'a. Akka Oromoo tokkotti maaltu sitti dhaga'ame Hacaaluu Oromoodhaaf iyyaa turte yoo naan jette. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Okay gaafa isheen rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba keessa kiyya. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan Oromoo. Jarri walilleen booji'an beektaa yoo wal booji'anis akkaataa isaan disrespect wal godhan kana gaafa argitu Oromummaa keessi jibbisiisa beektaa. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beektaa warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirudha beektaa. Abiy Ahmad artistoota walitti qabee achirra waan tokko dubbatti. Namoota lubbuun hin jiru Taaddasee Birruu fa'a Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'a waan nu sirbinuuf beektu waan isaan lubbuun hin jirree fi jettee dubbattee turte maal jechuu kan kee? Waaqoo Guutuun goota keenyaa miti Taaddasaa Birruun nuuf fannifame goota keenyaa miti way kana booda ka'ee Oromoo kana godhe jennaani hin jennuun bar. Kanaaf hin amannaa jechuudha. Kana booda ka'anii namni lubbuudhaan jiru beektaa seenaa hojjetes xureessuu danda'a. Seenaa namni seenaa xuraa'aa qabus immoo haareeffatee nama gaarii nama lubbuudhaan jiru abaaruufis hin rakkisa beektaa. Jajuufis hin rakkisa. Ka obbaafate amma laal Dr. Abiy akkuma filannoo irra bahe kun namni machaa'in hin jiru Bujii Boorana irra agaa Harargeetti irra agaa Wallaggaatti Wallagga irra agaa namni qawween dhayin hin jiru bar gaafa inni filatame. Ispeeshaalii naannoon ani itti dhaladhe kana. Booranatti illee namni dhukaasa akka ture quba qaba beektaa namni dhukaase bar gammachuu guddina. Dhukaasuu qofayyuu miti. Ilma abbaa gadaa jedhame bakka deemutti eeboo fardatti badhaasanii gaachanatti kennanii maaloo ta'e sana ta'e kana ta'e. Inni viizinii mataa ofii qabaa mutiire. Jijjiiramni Abiy Ahmad jalqabe kun waggaa lama keessa tag deema deema. Kara sirriir jiraa warreen jira. Abiy Ahmad kara sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen jira. Kan keessa kan fudhatanii. Baay'ee jalqabumayyuu waan barree namni na dursee qeeqeen jiru garuu dhugaa namaa baasurra wikinasii namaa baasutu namatti tiniin kun dhufe amma sirriirra hin jiru ana
akkamitti sirriirra hin jiru seete. Inni Oromoodha. Harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu. Akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta? TPLF ummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte. Nafxanyoonni ummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan. Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan jidduu irratti akkas ta'e. Namni kamuu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu. Kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo, akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo. Okay mee Dr. Abiyyi kun Oromoo miidhaa jennu. Dantaa Oromoos eegaa hin jiru haa jennu. Gaaffii Oromoos hin deebisne haa jennu. Fincillis ka'e, mormiinis ka'e, akka inni aangoo irraa bu'us godhame. Eenyutu morra kora Oromoo dhaabilee Oromoo keessa? Isa karaa nagaatiin dorgomu moo isa afaan qawweetiin lolu? Kamtu dhaqee achi qabata? Innis gaaffii biraa bara. Namoonni hedduun Abiy Ahmad nafxanyaan butamee jedha qabsoon isaa. Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutti hin jirtu jedha. Oromoo waan adda waan fayyada qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aatillee nattaak waan godhamtuuf. Warree baan deemaa beektaa magaala kana keessa. Jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Inni mormoo maal gochuu qaba ture? Akkam gochuu qaba ture? Jarri akkatti isaan disrespect wal gocha ela maal seete beektaa guyyoo? Awwakkush naakkush jetti jarri. Waltuufi rakkoo hamaan kan jiru. Warra dhaaba siyaasa Oromoo kana oofan bira malee uummata bira miti. Dantaa wal dhabde isaanii kanaaf fayyadamtee gareen Habashaa yookaan gareen nafxanyaa nama Oromoo miidhaa jirti jechuudha. Of course amma walumaa galatti maal akka ta'e beektaa? Akka Dr. Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bar waan guddaa miti bar gaaffiin deebi'ee hin jiru beektaami. Mee gara fuulduratti hin deebisan hin beenu gaaffiin Oromoo waan guddaan turre bar biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti. Waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kan yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM hin jiru hundi jechuudha. Yoo nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa. Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikooloojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe yeetimmi walad tini balinji la Itoophiyaan jedhanii tela hin bubbisu beektaa. Maal dookumantariin irratti hojjechaa ooluu miti? Maal anjira gubbaatti yaa galaaneetiyyaa ette fardi siidaa hatan siidaa dabalee sini ette wanni ette erganu daangeessani barii turee bulbul farda badia caalu wanni farda waan fardaa sobtachi keessa waarke farda siidaa hataniidha. Farda siidaa hatani siidaa dabaleen soore erganu daangeessani barri turee bubbuleedha. Fardi siidaa dabalee sun farda mililikirra taa'ee kunoo amma suura ka'e san farda hatame beektaa? Eentati? Namicha nami hattuu humnaan qotee bulaarraa fudhate beektaa? Ijoollee Arsadi promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira Sisaay Bulbulaa waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte siidaa dabaleen kun nama galaan farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa guyyaatti yeroo lama dhiiqa beeke naannoo keenyatti nuti farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu garbuu nyaata gorroo jala hidhame. Namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensii qaba beektaa akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani gorgisitu taabonni wayii hin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti nami kun maqaa qaba siidaa dabaleen kun namicha bira qaqqabe fakkaa Milik bira odeeffannoo Milik bira waa maatiin haa taphatu jedhame inni farda isaa miicee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beektaa sakaraa dhufe goojiirra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture harkaa fuudhaa jedheen irraa bute beektaa waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire jedheeni harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme. Kanaaf
gaafa amma farda kana laalu nan aara beektaa farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofneen nama qaaneessiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaanii. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beektaa. Aye. Fardi abbaa qaba beektaa. Aye. Warri leellisu fardi kasaati jedhu maal jettaan fardi kasaati inni fardumisaatiin dhufee. No inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaan immoo rirmi nyaatu beektaa. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni wotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa farda si jalatti hin qaban yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu. Namoonni siidaan kun kajiganii jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akkanatti fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoo. Akkam tolcha. Farda akkamitti jigama. Akkam tolcha. Kajige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay gaa inni. Walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo yakkamaa? Oh my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miirammaa ekeraadhanni. Jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhuga. Kan soba haa jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheeredhe sobaan si himata. Nama lubbuudhaan hin jirre. Aannolee irratti kana godheera calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeesaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maal hin tinigaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarraa kan farda hatu kan farda saamu walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamaa beeta mangisti keetti Oromoon lolti. Wanniin isa kasiidaan isa beeta mangistu kan palaasii mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate? Maltee fi wanni sun. Rifadheeraan. Maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama nan yaadda'aaf wani maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii gale. Dhubirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra. Namootni hedduun agammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atseen Minilik difenni godhu namichi kunini nama Itoophiyaa hooli waar waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kemaa. Qaamni miidhame immoo hoolii riveenji jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kannaan galle silaawoo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyesuusii miti. Namumaa miti. Ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo yakkamtoota yaa amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinamu maal beeku abbootii isaanii yakka sana dalage miti qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti itti taphataa bara. Odeeffannoo jajjabduu dhaga'e dhoksatante jechuun nama mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu qiyya. Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jirraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Mormatiin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaas dhugamuudhaan tan callaa oni naa dhugamuudhaan. Dhuga. Garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti bahu gaa hin ba'a gaafa bahu.
istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaate akka biltsiginnaa birrii naan kennine akkamitti quba dhabde kanan qulqulleeffanne. Ajaalu Hundeessaa Boonsaa dhumirratti loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beektaa ka booran ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha. Inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda. Wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenya miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame. Ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirbi tokko nu affeerte addaan baana. Sirba Hacaaluun nu affeer dhageen. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi yaawa irraanfachuuf. Yaawa irraanfachuuf. Sirba Hacaaluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa Hacaaluu Hundeessaa.